yoyyaa nagaa keessaniimati wan chaanala keenya bakka jirtan maratti nagaan koosinaa qaqqabu arras immoo viidiyoo nama wal fakkaate walitti deebineeti jirra muuziqaa dinqiisaa dabalaa gadhiisee daadoo kan jedhu irratti liriksii hojjechuu akkamitti akka dandeessa waliin ilaala liriksiin inni kun immoo bifa piroofeeshinaal ta'een akkamittiin akka hojjennu nutti agarsiisa jettanii waan jirtaniif bifa sanaanan isinitti agarsiisa hanga dhumaatti turtii keessaan nufaana taa'isiin hin jenna. Seerota isaa wantoota garaagaraa immoo viidiyoo isaa itti aanu irraa daawwadhan isiniin jedha asirratti akkamittiin akka hojjennu qofadha kan isinitti agarsiisu dhuma viidiyoo kanaa irra isiniif kaayatan jira viidiyicha ilaalaa yookaan immoo viidiyoo kanatti kanaanii jiru ilaaluu ni dandeessu jechuudha gara barnootaatti osoo hin deemin dura immoo kanneen yuutuub chaanala keenyaaf faraataatan subiskiraayib gochuun gara maatii keenyaatti dabalamuu hin dagatina mallattoo bilbilaa bukkee erga xuxxaniin booda ol kan jedhu irraa kaawwannaan viidiyoon keenya tooraan isin qaqqaba jechuudha gaaffii yoo qabaatan koomeentii. Irra nuuf kaa viidiyoo kana immoo laayikii tuqutuun eegalla amma gara viidiyoo keenyaatti akkuma kana dura appii gini maastariidha kan fayyadamu pileestoorii irra buufachuu hin dagatiina amma gara isaatti waliin deema tuqxarii yeroo seentaan kunuun fuula kana qabatee isiniif dhiyaata kunoo gaannaanni fuula kana qabatee isiniif dhiyaate kunuun mallattoo ishii kanarra ni tuqxu si'a tokkoof ishiirra adda tuxxanii 16:9 ni filattu jechuudha ishiirra erga filattaniin booda baakgiraawundii ni filattu jechuudha intarneetii laal buufachuu ni dandeessu yoo barbaadan immoo kunu asirra baakgiraawundii kan jedhu kanarra ni jira jechuudha achirraas filachuu ni dandeessu jechuudha gara barbaadanii kunoo gadi siqxanii yoo barbaadan kunoo ni jira jechuudha piroofeeshinaal kana isin hojjechiisuu danda'u jechuudha kunoo halluu ishii kana filachuu ni dandeessu jechuudha gadi siqxanii kunoo asirra baakgiraawundii ajaa'iba filachuu ni dandeessu jechuudha kanaan intarneetii irraa buufadhes immoo kanaan googilii irraa buufadhes immoo jechuudhaan kunoo kanaan lamaaniin buufadde kunoo ittiin fidadha jechuudha ergan fixeen booda raayitiin tuqaa jechuudha kunoo alaa ijaa'iba ta'eetiin irra tuqxanii achi ni dhedheeressitu maalif muuziqaan dheeraa waan ta'eef achi ni dhedheeressitu jechuudha muusaayyuu yookaan sadansaa ammatti fidattan ni dhedheeressitu jechuudha kunoo ni dhedheeressitu jechuudha erga dhedheeressataniin booda raayitiin gootu kanaan immoo. Gara jalqabaatti deebitu jechuudha layer kan jedhu kanarraa kunuu asirra miidiyaa ni filattu jechuudha miidiyaa irraa muuziqaa barbaadan sana itti ni fidattu jechuudha an muuziqaa dinqiisaa dabalaati jechuudha kan barbaade kunuu muuziqaa dinqiisaa dabalaa daadoo kan jedhu kan dheenya kana gadi gallakkise isaadha jechuudha kanan barbaadu kunuu waan daqiiqaa 30 wayii irraan kutadhaa jechuudha maaliif sana achanaan. Amma nanan fayyadu jechuudha kunoo erga sinii ta'uusaa inni ilaallattu jechuudha kunoo ni ta'a jechuudha anaaf ta'ee jira jechuudha kunoo muuziqicharra ni tuqtu sana booda gadi ni siqxu erga gadi siqxanii ekistiraaktaa iddoo kan jedhu kanarra si'a tokko mitu ishii kanammoo isa viidiyoo kanammoo. Ni badaa jechuudha sana booda layer kan jedhu kanarra si'a tokko ni tuqtu isarraa tekistii kana ni filattu jechuudha. Jechuudha foontii asirraa A2 kan taate jirtu yookaan qubee A kan ni filattu jechuudha isarraa foontii barbaadan filachuu ni dandeessu jechuudha isin kunoo ani foontii isa kanan barbaada jechuudha foontii isa kana wadaabdan. Kunoo bakka ishii kana mallattoo ishii kanarra mallattoo raayitii bukkee kan jirtu kanarra daawunlood godhachuu ni dandeessu jechuudha bakka foontii jechuudha kanaan ani ishii kanan daawunlood godhadhee jira jechuudha isinis akka ittiin daawunlood gochuu ni dandeessu kunoo barreeffamicharra xuxxanii kunoo mallattoo ishii kanarra qabdanii akkas guddisuu ni dandeessu jechuudha guddisiif xiqqeessuu ni dandeessu jechuudha kana ol ni qabdu ammas mallattoo tokkosadee. Dalgii kana tuqxanii kunoo asirraa deebikaat kan jedhu kanarra si'a tokko ni tuqtu gadi ni siqsitu maqaa isaa itti ni galchitu jechuudha maqaa sirbaa daadoodha waan ta'eef
asni keessu jechuudha. Muuziqiin yeroo dhufee itti galu akkam akka ta'u barbaaddan immoo in animation kan jedhu kanarra akka barbaaddanitti tuquu ni dandeessu jechuudha. Suuta gadee yoo isin dhufu barbaaddanis daddafee isin dhufu osoo barbaaddan akkatti tuquu ni dandeessu jechuudha. Kunoo asirraas in animation irraa kunoo poppiin barbaadan raayitiin godha. Kunoo laalaa yeroo galu kunoo akkanatti hin dhufaa jechuudha. Muuziqaan inni kun kan eenyuu akka ta'e agarsiisaa jechuudha. Nanawwee nanawwee jedha barreessee tan isinitti agarsiisa nu wajjin. Kunooti akkanatti erga barreeffattaniin booda iddoo barbaadanitti kunoo asirra tuttanii mallattoo ishee kanarra ni tuqxu. Asirraa si'a lama waan jedhuufu si'a lama ni gootu jechuudha. Kunoo mallattoo baay'isuu lamaati waan ta'eef kunoo lama tuqeetan asii itti cufadha jechuudha. Kunoo okeen jedha jechuudha. Nanawwee nanawwee nanawwisiisa kan jedhu kunoo si'a lama eeggana itti fudhadhee kunoo mallattoo ee lama kanarra nan tuqa. Isarraa barreeffama isa duraa itti galchee nan fidaa jechuudha. Maaliif bifa piroofeeshinaala ta'eetiin kan hojjechaa jirtaa waan ta'eef kunoo akkanattiin jechuudha. Haala ajaa'iba ta'eetiin akkanattiin bifa salphaa ta'ee fi bifa piroofeeshinaalaanis hojjetachuu ni dandeessu. Kunoo kunis bifa piroofeeshinaalaatiin namatti tola baay'iseetu jechuudha. Asirraa kunoo akkanattiinis hojjetachuu ni dandeessu jechuudha. Inni dura isinitti agarsiise piroofeeshinaala haa ta'uu baatu malee inni duraas immoo karaa kallattii isinitti agarsiisa jechuudha. Kunoo haala ajaa'iba ta'eetiin muuziqoota afaan Oromoo akkatti miidhagsitanii hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo haala ajaa'iba ta'eetiin ni bareeda jechuudha. Kunoo asirratti kunoo kalariin inni kun immoo isinii ta'uu baate yoo isinitti bareedu baate kalaricha irra ni tuqtu. Isheerraa kunoo adigastimeet kan jedhu kanarra ishee tokko ni tuqu. Biraayitinasiisaa amma barbaadan ni dabaltu amma hin barbaadne immoo ni xiqqeessitu jechuudha. Sana booda akka isinitti toletti babbareechaa ni deemtu jechuudha. Isa isinitti hin tole kunoo haala ajaa'iba ta'eetiin bifa kanaatiin bareechaa ni deemtu akka isinitti tole irra kaawwachuu ni dandeessu jechuudha. Haala ajaa'iba ta'eetiin ni bareeda jechuudha. Inni piroofeeshinaala kana isa kanattis fayyadamuu hin dagatiina isiniin jedha. Gaasgaa'ee viidiyoon keenya irraa kana fakkaatti viidiyoo biraatiin hanga walitti deebiinitu nagaanaaf ta'a.